Aboo jarana ammaan tana gaa waan deemtaniif walirraa baru jira waan isin keessa jiru takka takkatti himaa waliin jaan Khaalid ilma Waliid faana. Khaalid ilma Waliid maal jee? Atafakkuru fi haadhihi rajul amantii gurbaa kanaa an tafakkuree tafakkuree laaleetiin waa hundaanuu tanaa caaltu arke an ammaan tana madiinattiin islaama uuf deemaa jee. Amri ilma asiis wallaahi yaadni kun anillee wookii deemuu osoo hin ta'in isinuma qaanfadhee nan dhiiftan jeeti malee gara amantii islaamaatiin fudhachuu deemaa jee. Usmaan ilma Xalhaatii isaan duuba wallaahi anilleen amantii islaamaatiin fudhachuu deemaa jee akkam jettan isin. Nama sadi leencota makkaa gurguddoo ka osoonii fi isaan makkaa keessaa gaafa kutan tiruun makkaa fuudhan. Torbee torbeedhaan waliin nu deebisuuf hunda dura alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Qophii waa'ee taariika sahaabaa irraa dubbattu ridwaanullaahi alayhim. Sahaabaa ni jaallannaami? Mee harka baasaa namni sahaabaa jaallatan. Warra jaalalti isaanii jaalala dhugaa isaaniif taate rabbi nu haa taasisu. Aamiin aamiin. Obboleeyyan kiyya islaamaa nama tokko gaafa lola lola Jamal Jaaniinii kanii fi sahaabaa jidduu gaggeeffame. Usmaan ilma Affaan gaafa addunyaa irraa kutu namni bakka bu'ee khaliifaa islaamaa ta'e eenyu? Ali ilma Abi Xaalib. Usmaan ilma Affaanitti isaan to'anee gubate. Gurbaan Ali Usmaan kanaaf walif firaa tokko aangoo biyyaa qaba biyya Shaamirraa. Gaafa Usmaan ilma Affaan du'e jechuu dhaga'u biyya sanarraa ka'ee dhufe. Isaa fi Aishaa wal ta'anii haga gurbaan amma aangoo qabate kun Ali ibn Abi Xaalib dhiiga mootummaa keenyaa dhiiga gurbaa keenyaa nu baasutti nutis gadi hin teenyu jaaniin. Usmaan ilma Affaan eenyutu ajjeese? Kawaarijaatu ajjeese. Nutis gadi hin teenyu haga dhiiga isaa baaftanii gaafa jaaniin Ali ilma Abi Xaalib dhiiga Usmaan ilma Affaan an hin baasu hangaan dura aangoo qabadhu je. Achii lola itti kaasanii lola san keessatti osoo wallananii morkii jabduu fi duulti jabduun dhuftee isa keessatti gurbaan tokko gizeenii fi Ammaar ibnu Yaasir ni beeytaniimi haati isaa karaa rabbii keessa wareegamti san osoo sahabaa lama wal lolu jirtuu sahabaa lama jidduu lolli ta'e Ammaar ilma Yaasir du'e. Ammaar ilma Yaasir gaafa du'u Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu mee yaa warra Muaawiyaan raas dhuftanii naan lolu jirtan yaa waraana gama kiyya lolu jirtan sahabaa ergamaa rabbiitirraa diin kiyyaa fi diin keessan nama tokko guddisaa fi leenjisaa fi hundee isaan keenyaas nabiyyallaa Muhammad irraa dhaalee diin kan oofu jirra hogguu takka dhaabbadhaa waa takkaan isin yaadachiisaa jedhe. Haya jedhanii gizeenii fi isaan dhaabbatan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam osoo lubbuun jiru Ammaar ilma Yaasir namni ajjeesuu taa'u garee diin rabbii keessaa baatuu garee hizaaba ala baatuu taatee fi garee daangaa dabartuu taateetu isa ajjeesuu taa'an jennee jeen. Warri gamasiitilleen ee dhuga Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkas jennaan akka isin karaarra hin jirre akka isin dogongortanii jettaniif harkaa gaa'ii jeen. Guusuma sahabaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam isaan hundinuu walitti ta'anii ka gosti walitti baatee walitti hin araarsin ifiif walitti araaraman. Gurbaa tokko dhaqaniiti ansaabticha san maqaa isaanii hin dagadhee inni dhaabbachuu jira. Itti dhufanii uummanni hay mee anoo eenyu uqaatilu eenyu wajjin lola sahabaa tana wajjin lola moo sahabaa tana wajjin lola jennaan aboo yoo isaan kana wajjin loltes jannata seenta yoo isaan kana wajjin seentes jannata seenta maaliif jennaan ahla sunnaa wal jamaa'aan maa jaraa beeyna sahaabi naskutu fakullana jirran ijtihaada nasbutu jaan. Nuti ni callisna waan sahaabattee hunda ebaluu balleesse sahabtoota kanaa balleesse hin jennu fakullun ajral ijtihaada nasbutu sahabtoonni hundinuu gaafa wal dhaban san jihaada rasuulaati sunnaa rasuulaa dalagu jiranii mul'isanii sallallahu alaihi wasallam. Warra akkana jee amanu rabbi nu haa taayisu. Firqaan ahbaashii arra akka Abdallah al-Harariin kitaaba maca siraat al-mustaqiim jedhamu keessatti inna alladhiina qaatalu aliyya warri gaafa san aliyyiin loluudhaaf dhufe dhugaa dilii gurguddoo dalagan jaanii irra barreessanii jiran. Garuu nuti ahla sunnaa wal jamaan sahaabaan rasuulaa ridwaanullahi alayhim jihaaduma rasuulaa gajjabeessite malee isaan badii dalagan hin jennuun obboleeyyan kiyya islaamaa. Sahabaan isaan maali? Akbaadunaa wa samaraatunaa wa ahbaabuna. Onnee teenya jaallowwan keenya namoonni nuti akkaan isaan ol fuunee laallu wahum qurraa'una isaan dasii ija teenyaati ridwaanullahi alayhim. Nama isaan kana jaallatu rabbi nu haa taayisu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam osoo lubbuun jiranii namni sahaabaatii irratti waa jechuu ni dhiisi waa dubbachuu ni dhiisi isaan qalbii isaa keessaa hamtuu sahabaa tokkoof qabu nama takkaaf qabu osoo gaara Uhud guddaa kana ni gartanii miji ziqeetti osoo jijjiiramee karaa rabbii keessa kennate waan harka takka sahaabaan kiyya harka takkaan akkana qicee ilmata isaatirraa sadaqatu hin gahuu je. Allahu akbar. Namni sahaabaa tiyya takkaan waa jedhu takkaa'u isa xiqqeeffatu yoonii fi gaara Uhud guddaa kanallee ziqee godhee kennate konyee tokko isaanii hin gahu je. Kanaaf obboleeyyan kiyya islaamaa sahaabaan rasuulaa nutiif dasii ijjaati. Sahaabaan rasuulaa nutiif jaallawwan keenya. Sunnaa isaanii illee hordofuun ni jaallanna. Nama sunnaa isaanii hordofuun isaaniif laaffatte rabbi nu haa taasisu. Arra sahaabaa rasuulaa keessaa ummata leenca tokko niin eegalee ummata leenca saniin isinirraa gabaabsa. Na wajjin jirtanimi? Gaafa islaaminaan dachiirra babal'achuudhaaf kaatu Khaalid ilma Waliid Seefullahi al-Masluul Khaalid ilma Waliid rabbiin isarraa haa jaallatu nama akkaan sahaabaa meeqa fixe ture. Nama akkaan sahaabota gurguddaa addunyaarraa deemsisee ture. Jeenummaa isaatirraa kan ka'e. Islaamaawun Khaalid ilma Waliid yoom akka taate ni beeytanii? Hijiraa 8ffaa baatii safar keessa ture. Hijiraa 8ffaa baatii safar keessa sababa maaliiti? Obboleessi isaa Waliid ilma Waliid maquma abbaa isaa baafate. Waliid ilma Waliid nama jaamuutitu amantii Islaamaa qabate. Waliid ilma Waliid gizee amantii Islaamaa qabatu Rasuula bira sallallahu alaihi wasallam dhaqee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jeen? Ayna Khaalid? Yaa obboleessa Khaalid, Khaalidoo eessa jedhannaan yaa Rasuulallah ya'tii bihillah. Isallee gaaf tokko rabbiin fidumaaf ta'a jeellaa obboleessi gaarii. Kana aah jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Qalbii akkas zeenaatii fi qalbii akkas jaalatamtu anniin kajeelaa. Gaaf tokko rabbiin gama diin islaamaa kana fiduun kajeelaa. Nama nama Rasuulli sallallahu alaihi wasallam if keessa kajeelellee ni jaan. Garuu nuti kanuu mul'ate Khaalid ilma Waliidi. Kana gurbaan galee obboleessa isaa kanaaf himee yaa Khaalid ilma Waliid bargaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkana si barbaadee si gaafata akkana nama san si faarsu jira jennaan fatafakkara fi amri islaam amrii islaaminaa achi dura takkaa yaalii irratti gad hin geessine Khaalid ilma Waliid. Karaa abbaa keenyaa gurbaan kun balleessuu deema namni jennaan uma lolu jira malee takkaa halkan takka gad tafakkuree amantiin teenya eessaan irra na qabdi je'eenumaa huu hin laalle. Ka'eeti Khaalid ilma Waliid kun amantii islaamaa halkan guutuu keessa gallaalaa bule. Amata meeqaa hijiraa ergamaa rabbiitirraa waggaa 8ffaa baatii safara. Ganama ture ganama ka'ee gama Madiinaatiin deemaa jee gabbee. Gizeenii fi gabba'u laytanii osoon shariika harkadhe biitti tun za'aa 12 deemuu mala lafaan. Ilaa za'aa 6 guutuu deemta Madiinaa fi Makka jidduu makiinaadhaan jaan. Biyya tana deemuudhaaf shariika osoon harkadhe natti tola jechaati ganama Khaalid ilma Waliid kun Makkarraa ka'ee gama Madiinaa qaxxaamuruuf qajeele. Khaalid ilma Waliid gizeenii fi ganama Makkarraa ka'ee gama Madiinaa deemu gizee waa xiqqeessu deemu Usmaan ilma Xalhaa nama jaamu tokko agare. Usmaan ilma Xalhaa kunis leenca isa jala jiru kaafira ture. Akkuma tasaa rabbiin amantii Islaamaa isallee isa keessa fidee akkuma nama wookii deemuutti walitti dhufan. Gizee walitti dhufan hay ayna assalaamu alaikum akkami nagiyaa fayyaa walii deebisaniituma harami jennaan akkanumattiin bara isinichi deemu jira waliin jaan. Khaalidoo haram gizee isaan jaan akkanumattiin asichi deemu jira jaan. Khaalid ilma Waliidii fi Usmaan ilmu Xalhaa osoo deemu jiranii laga tokko gaafa kana galseenan leenca isaan daranii amrii ilma As nama jaamu kan harkan. Amrii ilma As kun gaafa kan saabaa jala biyya Itoophiyaatti ergamisanii naa quba qabaadhu. Amrii ilma As kana gizeenii fi harkan amrii ilma As kana gizeenii fi wal gaxxamanii wal bira dhufan hay nagiyaa aboo fayyaadha ee fayya maal haram deemu jirta akkanumattiin asumaanitti deemu jiru. Osoo jarri kun guyyaa guutuu osoo deemanii gama Madiinaatti dhiyaatan. Aboo jarana ammaan tana gaa waan deemtaniif walirraa baru jira waan isin keessa jiru takka takkatti himaa waliin jaan Khaalid ilma Waliid faana. Khaalid ilma Waliid maal jee? Atafakkuru fi haadhihi rajul amantii gurbaa kanaa an tafakkuree tafakkuree laaleetiin waa hundaanuu tanaa caaltu arke an ammaan tana Madiinattiin islaama uuf deemaa jee. Amrii ilma Asiis wallaahi yaadni kun anillee wookii deemuu osoo hin ta'in isinuma qaanfadhee nan dhiiftan jeeti malee gara amantii islaamaatiin fudhachuu deemaa jee. Usmaan ilma Xalhaatii isaan duuba wallaahi anillee amantii islaamaatiin fudhachuu deemaa jee akkam jettan isin? Nama sadi leencota Makkaa gurguddoo ka osoonii fi isaan Makkaa keessaa gaafa kutan tiruun Makkaa fuudhamte. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa jarri san Madiinaa seenan maal jee? Yaa sahaabaatiyya arraan tana ramat ilaykum Makka bikabidiha Makka isin darbattee jirti tiruusiitiin isin darbattee jirti tiruusiitiin isin darbattee jirti gizee jedhu maal baana humnaan warri Makka gajjabeessu jiru isaan kana. Dhiiraa dhalaan Makka keessa jirtu kaafirii eenyutti obsu jira amri ilmaas Usmaan ibnu Xalhaa Khaalid ilma Waliid isaan kanatti obsu jira. Usmaan ilma Xalhaa gizeen jiru Usmaan ilma Affaan hin baanu. Usmaan ilma Affaan harka Abaa Bakr Siddiq irratti amane. Usmaan ibnu Xalhaa kun jarri sadeen kun bakka takkatti amanan. Gizee dura dhufanii amantii Islaamaa qabatan. Khaalid gizeen akkaan dura ol seene maaliin jeeje? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jeeje ergaa Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam. Innillee maal jee? Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jee na simate. Fashahidtu shahaadata al-yaqiin. Shahaadaa narraa ilaa onnee geesse. Shahaadaan irraa dhugaa taateen amantii rasuulaa isarraa amantii dhugaa san irraa qaba.